Perfetto murenjira kun akkasitti surprise na goote. Thank you fayyoo koo galatoomii ulfaadhu. Viidiyoo fayyoo argitan jechuudha dhugaa dubbachuu fi kun amma reefu na bira gabbaanii jiru akkuma isaan gabbaanii naan immoo viidiyoo waraabutti ka'ee isa seenatti diddibdeeyyuu natti hin baane garuu intiniidhaan hin balleessa kaameeraadhaan malee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hedduu tokko galatoomii sin jedha fayyootiyaa abbaa kakuu naaf galatoomaa naaf jiraadhaan gammachuu koo irratti naa gammadanii aniyyuu hedduu gammadee jira. Isaan immoo dhufanii surprise na godhanii dhugaa rabbii baay'ee tokko gammadee jira baay'ee tokko natti tolee jira wanta bara baay'ee karoorsaa ture wanta bara baay'ee itti dhiphachaa ture yookaanis immoo wanta bara baay'ee gaafan biyya galuu wanta kana nan godhaa wanti kun naa milkaa'uu qabaa wanta kana immoo bira ga'uu qabaa. Bakka ololli namaan jira jechi namaan jira bu'aa baay'eetu jira jechuudha gaafati waa yaaddu gaafati waa karoorsitu jechuudha wanti si mudatuu fi wanti namni siin jedhu garasii garanaa baay'eetu jira jechuudha garuu isaan keessaa immoo na dabarsee rabbiin na jiraachisee kunoo guyyaa har'aatiin na ga'ee jira sanarraan iyyuu immoo wanta yaade wanta karoorfadhe wanta bor jireenya kootii wanta bor na jijjiiraa bor lubbuu kootii waa hunda kooti kan hin jedhu jechuudha kan inni haga dhumaatti abdadhu haga dhumaatti karoorfadhu naaf ta'eetu jira naaf milkaa'eetu jira rabbiif galanni haa ta'u kana malee waan hin jedhu waan tokkoyyuu hin qabu jechuudha dhugaa rabbii gaafan biyya galu bakka waan kana dirqama raawwachuun qabaa waan kana dirqama gochuun qabaa wanti kun dirqama naa milkaa'uu qaba jedhee karoorsaa ture yaadaa ture jechuudha yeroon biyya ormaa keessa jiru durus yeroo as keessa jirus na yaada utuma rabbi na gargaaree wanta akkasii naaf raawwateefaa maayin ofiin jedhaafaa jechaan ture jechuudha dhugaa dubbachuu fi kunoo oolee bulee immoo naaf raawwatee jira hedduu gammadee jira hedduu tokko natti tolee jira sababuma kana dhiifama na qufaasaa kanuma sababeeffatanii jechuudha fayyoon faanii hin beekte fayyoonii itti mee jira waan ta'eef suma kanatu sababeeffatanii bakka isaanillee naa gammadanii jechuudha gammachuu koo kun naa wajjin qooddachuu dhufanii qophaa mana qophaa keessatti hin gammadin jedhanii annugaa harmee koo bira deemee harmee koo bira deemee harmee koo illee surprise godhee harmee koo wajjin gammadaa harmee kootii wajjinii maatii kootii wajjinii firoota koo bira deemeetanii gammachuu kana dabarsuu qabaa jedheetanii bakka nan deema minaan jedhanii fayyootti mee akkas wanta akkasii naa mijatee jira waan ta'eef gammachuu kana immoo isaanis karuma isaanii mijate wanti mijate hundumtiyyuu jechuudha karuma isaanii ta'ee isaanillee harka keessaa qabu kan kana akka dafee naaf raawwatu godhee akka dafee naaf mijatu kan godhee abbaa kakuutii fayyoon isargii walitti araaramne kan kana akka dafee naaf mijatu kan godhee isaan lamantu ga'ee guddaa taphate jechuudha kanaaf iyyuu jennaani rabbiin duniyaa fi akiraatti isin haa gammachiisu waan yaaddanii fi waan karoorfattan rabbiin isiniif haa kennu isiniin jedha rabbiin ilmaan keessan irratti isin haa jiraachisu rabbiin waan hundumaa irratti iyyuu isin haa gammachiisu isin haa milkeessu isiniin jedha fayyootiyyaa akkasumas warroonni na daawwattanii warroonni waan yaaddan waan karoorfattan qabdanii rabbiin yaada karoora keessan isiniif haa guutuu milkaa'aa kaayyoo keessan nama hin daganne nama hojjetate nagaan biyyatti galu rabbiin isin haa taasisu jira kana sababeeffachuudhaan fayyoonii kun amma gabbaate dhugaa rabbii wanni ofitti hin dhinneelaa kun itti jijjiira naannoo sabani kaameera naannoo sabanilaa kun natti jijjiira wanni jechuudha natti diddibde keekii jechuudha gammachuu iseenis kun surprise kana naaf fidde surprise moo waan mana keessaa hin qabne naaf fidde dhugaa rabbiitti yaadde maaliif kaleessas dheengaddas mana kiyya dhufaa jirti istooviin kiyya baay'ee nooyitu beektu kana itti istoovii abbala manaa fiddelaa dhugaa rabbii bana isin argisiisaa galatoon fayyooti jedhu dhugaa rabbii ogeettiidha bar dubartii ogeetti dubartii cimtuu dubartii jabduu fakkeenya keenya dhugaa rabbii umuriin nu gadi taatiyyuu fakkeenya keenya kunoo istoovii abbaa lama surprise na godhe sanuma asilii isaa dhugaa rabbii kunoo originaala isaa jechuudha. Hedduun gammade dhugaa rabbii maaliif aan tokkittiidha maalan godhaan jedhu ati istoovii kana bitattuu daftee intiniin jettetu baadhii sana qasirin hojjeta addaa tokkittiidha mana kophaa keessatti maalan godhaan jedhaan dhugaa rabbii kunoo seen qofaan koo badananniifne garuu marfeetu mureen jira kun akkasitti surprise na goote
Thank you fayyoo koo galatoomii ulfaadhu nama gatii kee baasu naa godhu rabbiin immoo si haa gammachiisu akka na gammachiiste gammachuu koo irratti gammachuu naa dabalte abbaa kakuutiyyaa galatoomii ulfaadhu rabbiin yaadaaf muraada keessiif haa guutu naaf eebbisaa hundi keessan warroonni namni akka wal jaallatu yookaan immoo akka walii wajjin jiraatu yookaanis immoo akka tokko ta'ee jiraatu tokkummaadhaan bakka gaafa Oromoon kun walitti dhufee ijoollee biraan argitu miti reessaa biraan argitu gaafa isaan tokko ta'anii viidiyoo hojjetanii hin hawwitu waan ta'eef gaafa nuti taanee tokkummaadhaan viidiyoo hojjennu warroonni isin gammachiise borillee anillee gaafan galu isaanitti galee dabalamee wajjin hojjedhee guddadhaa warroonni jettanii nuuf gammadaa isiniin jedha. Kun baay'ee tokko gammadee jira baay'ee tokko natti tolee jira maashaallah tabaarakallah nambaasa dhugaadha irraa fadde irra fayyoo wayne balaachoo nambaasa malee waan ba'uudha waan dhokate taa'u miti saniif oh my god birriin isaa gambeetu qaaliidha dhugaa rabbi guddiidha ar gammadee kaajoo maajoo haane sitti sakkaamaa banne kono ijoo haadhuma qabeenyaan ta'e ka sapiraaziin kan biraallee jira dhugaa rabbi mucoon tokko amma sapiraazii na gootee jirti amman viidiyoo waraabee yuutuub biraa irratti gadhiisa sallee dhugaa rabbi inna dhukkubaa ture mitiire gidduu kana dheengadda naaf ergitee saniif viidiyoo waraabuun dadhabe dhugaa rabbi naa kun surprise fayyoo jecha buluun gonolora maali kun wal keessa badaa as keessa maajoo asitti hodhanii alfakii lama dhumarra baas maajoo as keessa taa'achuu dhala guddaadha joo yoonaara shiboon isaallee dheeraadha kunoo kaala rabbi akkasitti fira namaa baasalaa dhugaa rabbii argitanii rabbi akkasittiin fira isin jaallatu isiniif haa kennu dhugaa ergiin galee barbareen bin shiroon bin foon hin binne kun ijoolleen fallaa janaa guutti dhugaa rabbi akka na milkeessu kana sinaa milkeessu qaroo hundumaan iyyuu dhugaa rabbi garamu qulqulluu jiraadhaa isin onni qulqulluu jiraadhaa isin namaa wajjin dhugaa rabbi kun akkasumatti rabbi fidee isin badhaasa abbaate amaariifee dubbadhu gochaa har'a qufaan kun dhugaa gammachuudha walmake dubbiin waan inni isee warra soddaa jala fiigaan jiru argin biyya galee biisiin ta'e nama hojiitti fiiga maashaallah tabaarakallah dhugaa rabbi baay'ee bareeddi argitanii baay'ee tokko bareeda guddaadha leela irraan guddaa kasi dhaq dhulanii banuga baay'ee bareedduudha hundaafuu fayyoo dhugaa jecha siif hin qabu galatoomii ijoolleen sapiraasii gochaa jirtanii hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa nama gammachuudha yeroo isin galtan immoo isin simatu naa taasisu rabbiin wal agarsiisu isin jedha maajoo lukisee tokko itti buqqaate nan du'e lukisee tokko itti buqqee as keessa jirti luka qabdi argitanii amma mana kophaa keessatti coccolatti abbaate amma ijoollee biyyarraa fidaddeen ilma koo amma barumsaa xumurutti ijoollee tokko durba tokko barbaadee fidaddaa ijoollee tokko fidaddeen kurkursa mana keessa kophaan ta'u engaddoo rakkoo na rakkadhe bishaan namnaa buddistu dhabee na rakkadhe laakuno laana lafa dhaabbatti akkas gaa kunoo sapiraaziin keenya kana fakkaata hundaafuu galatoominaan jedhanii fayyoodhaan ulfaadhu jedhanii bareedduu koo qashtii qushumbee koo ulfaadhu rabbiin immoo iddoo baastee itti siif haa dabalu waan yaadde hundumaa rabbi siif haa kennu jedhaniiti naaf eebbisaa isiniin jedha amma baay'ee haasa'uu hin danda'u qufaan naqa baara nan deema.